Haala sharafoonni maallaqaa irra jiran waliin ilaalla jechuudha. Asumaan nagaan dagannee nagaan koo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya namni mana kanaaf yookiin immoo chaanaala kanaaf haaraa taatan sabskiraayib godhaa, laayik gochuun akkasuma obboleewwan keessan akka ga'uuf immoo sheeritti gochuu hin dagatina isiniin jedha. Namni kamillee kan viidiyoo koo daawwattanii laayik gochuu akka hin daganne. Laayikii keessan naaf kaffaleetu hin taane laayikiin keessan irra caalaatti viidiyoo akka buush ta'u taasisaa, akka nama bira ga'u godha. Akkasumallee hamilee namni tokko gaafa laayik godhu viidiyoo sana akkam akka jaallate namatti agarsiisa jechuudha. Kanaaf laayik godhaa isiniin jedha. Egaa sharafoota maallaqaa biyyoota kanneen akka Ameerikaa doolaar, Saawudii riyaalii fi Dubaay diraam, Kanaadaa doolaarii fi Awustiraaliyaa doolaar, akkasumallee Jibuutii firankii fi Kuweet diinaar, dabalataan Israa'el shiqil kanneen akka Joordaan diinaarii fi Bahrein diinaar, Indiyaan rubii, Ijipshiyaan paawundii fi Chaayinaa heewaan Turkii riilee fi akkasuma Suwiis firankii yuuroo kanneen akka Keeniyaa shilingii fi Jibuutii firankii biyyoota Oomaan riyaal biyyoota kanneen akka kan isiniif qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Egaa akkuma beekamuu fi akkuma baratame yeroo baay'ee irra deddeebi'ee kan isinitti himu karaa lamaan isiniin fida, karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaa. Baankii keessaa immoo egaa baankoleen jiran hedduutu jira. Baankii 27 ol akka jiran baay'een keessan hin beektu. Isaan immoo 27 oliin sun hundi isaaniitillee gatii adda addaa yookiin immoo sharafni ittiin isaan oolan gatiin isaanii garaagara yookiin tokko miti jechuudha. Kanaaf ani garuu irra caalaatti namoonni ala jiran namoonni carraa gabaa gurraacha yookiin immoo bilaak maarkeetii kana argachuu hin dandeenye kan isaan fayyadaman baankii mootummaa yookiin immoo koomershaal baankii of Itoophiyaa kanneen akka nigdi baankii isa jedhamu yookiin immoo baankii daldala Itoophiyaa jechuudha. Kanaaf isa irra isinii filadhee isinii fida irra caalaa yeroo baay'ee kanan xiyyeeffadhee isinii fidu jechuudha. Gara sagantaa keenyaatti akka gallu seeraan na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Ameerikaa doolaarirraan isinii ga'a. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaan guyyaa har'aa 187.28 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan Ameerikaan doolaarri tokko 153.41 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaar. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 137.86 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 110.8 oolee jira. Akkasuma Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaan 135.11 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 107.70 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 254.65 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 203.22 oolee jira. Akkasuma Suwiis firankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 240.1 oolee jira. Karaa baankiidhaan Suwiis firankiin tokko 190.62 oolee jira. Inni itti aanu yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 219.80 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 179.45 oolee jira. Inni itti aanu Dabuub Firaankiidha. Dabuub Firaank raandiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 9.23 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 20.33 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Swiidin kiroon tokko 16.23 oolee jira. Akkasuma Keeniyaa shilingiin tokko karaa baankiidhaan 1.19 oolee jira. Inni itti aanu Jibuutii firankiin tokko karaa baankiitiin 0.86 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Omaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 486.86 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.76 oolee jira.
Akkasuma mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu Kuweet Diinaar. Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 610.17 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kuweet Diinaarri tokko 491.21 oolee jira. Akkasuma Dubaay Diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay Diraamni tokko 41.77 oolee jira. Akkasuma Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 49.95 oolee jira. Akkuma beektanii fi akkuma yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isinitti himu warri Saudii jirtan keessaafuu namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan jechuudha. Irra deddeebi'een isinitti hima. Warreen beektan ni beektu. Warreen hin beekneef immoo yeroo baay'ee irra deddeebi'een itti hima. Maaliif jennaan namni lama namni sadii haaraan waan dhufuuf akka isaaf galuuf jechuudha. Namoonni maallaqa guddaa qabdan 23 oolee jira. Kana jechuun Riyaalli Saudi Arabiyaa tokkoon isaa gara 44 fi akkasuma 44 fi adiitti gadi bu'eetiin jira jechuudha. Namoonni maallaqa xiqqishuu qabdan immoo gara 44tti deebi'ee jira jechuudha. Xiqqoo qannasee jira kan Saudii jiru gidduu kana jechuudha. Haala sharafni isaa irra caalaatti Saudiin gadi bu'eetiin jira waan ta'eef akkasuma immoo yeroo baay'ee irra deebi'ee isinitti himu mashwaara yookiin taaskii namni kamiyyuu kan kaffaluu qabu Riyaala 50 jedhee isinitti himeetiin jira jechuudha. Dabalataan immoo warri karaa baankiidhaan immoo jechuudha Saudiin tokko Riyaalli Saudii tokkoon isaa 40.90 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kaatar Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 51.41 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Israa'el Shiqilidha. Israa'el Shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 63.60 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Joordaan Diinaardha. Joordaan Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 264.21 oolee jira. Akkasuma Bahriin Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 496.90 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan Ruuppiidha. Indiyaan Ruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.97 oolee jira. Akkasuma Ijipshiyaan Paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.49 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa Heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.43 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa Heewaan tokko 22.3 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu Turkii Riileedha. Turkii Riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.14 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon ani guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Akkasuma immoo namoonni yaadaa fi qeeqa akkasuma dabalataan immoo gaaffii qabdan koomentii jala kaa'uu ni dandeessu. Namoonni gaaffii qabdan karaa viidiyoodhaanis ta'e akkasuma koomentii jalaanis isiniif barreessuu nan danda'a. Kana sirreessuu danda'uu fi akkasuma immoo kanatti fufuu danda'ullee barreessuu dandeessu. Yaada qabdan namni kamillee mirga isaatii barreessuu ni danda'a jechuudha. Turtii biraa yookiin immoo sagantaa biraatiin walitti deebina. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.